ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، قاف ربين نبي إبراهيم أججا مكره يا ددا تكايو دبدو. Wanni Rabbiin nabi Ibraahiim mokkoru'uu jecha itti ajaje dalagaa hajji'iiti, takkaa bishaanin afaan lulluuqatu'uufi bishaanin fuf ol je'anii fif gad je'uufii riga'aan ilkaan rigatu'uufi kottee ciratuu, rifeensa jalaa haaddatuu, kan boba'aa ifirraa buqqisuu, dhayna qabatuu, waan jalaan namarraa bayu ifirraa qulqulleeysuu, kanaafi kan birattillee Rabbiin nabi Ibraahiim ajaje. Akka dubbii isaa dhagayu laalu'uu jecha. Fa'atammahunna, duuba nabi Ibraahiim waan itti ajajame dalagee bakkaan gaye karaa guutu'uun, akkuma Rabbiin itti ajajetti. Qaala, duuba Rabbiin akki je'e galata isaaf galchu'uu jecha. Innii jaa'iluka linnaasi imaama, nama ummataan deemun si godha je'een. Qaala wa min dhurriyyatii, jennaan nabi Ibraahiim akki je'e, akkuma nama namaan deemu na gootu ilmaan kiyyallee godhi je'ee ilmaan isaatif Rabbi khadhate. Qaala laa yanaalu ahdi azzaalimiin, jennaan Rabbiin akki je'een, warri nama miidhu ilmaan keetirraa akkan nama amantii keessatti namaan deemu isaan godhu isaanif baallama seenuu narraan argatan je'een. Akkana jechuun warra nama hin miine amantii keessatti nama namaan deemu Rabbiin isaan godhuu ni argatan jechu. Wa idh ja'alna al-bayta mathaabatan linnaasi wa amnaa, gaafa ka'baa Makka keessa jirtu mana ibaadaa Rabbii bakka namni itti wal gayee if amanu goone yaadadhaa yookaa dubbadhu. Wattakhidhuu min maqaami Ibraahiima musallaa, bakka nabi Ibraahiim irra dhaabbatee ka'baa jaare bakka salaataa godhadhaa, hoggaa ka'baadhan hoggaa 7 naannoytan yookaa xawaaftan achitti salaataa. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي، wanni nabi Ibraahiimi fi ilma isaa Ismaa'iilii dhaamne takkaayuu itti ajajnye, mana ibaadaa tiyyaa ka'baa waan hamtuu hundarraa qulqulleeysaa, waan akka sanamaa fa'arraa qulqulleeysaa. Lixxaa'ifiin, akka warri natti amane ka'baadhan naannawee iimaana isaanii mul'isaniif. Wal'aakifiina warrukka'issujuud, warra ka'baa keessa taa'ufii kan isii keessatti salaatuf qopheeysaa. Aakifiina jechuun warra taa'u jechu. Wa idh qaala Ibraahiimu, gaafa nabi Ibraahiim je'e dubbadhu. Rabbi ij'al haadhaa baladan aamina, nabi Ibraahiim wanni je'ee Rabbi khadhate, yaa Rabbi biyya makkaa tana biyya nagayaa godhi, kan dhiiyni namaa isii keessatti gad hin naqamne, kan nam. Isii keessatti hin miidhamne, kan bineensi isiidhaa hin al'oolamne, kan mukni isiidhaa hin ciramne. Duuba akkuma inni kadhatetti Rabbiin isaa eehame. Tanaaf jecha namni nama abbaa isaa ajjeese achitti arge ajjeesu'uu itti hin ceyu. Warzuq ahlahu mina thamaraati man aamana minhum billaahi wal yawmil aakhir. Ammas waan midhaan mukaa tayeerraa waan midhaan mukaa tayerraa warra Makkaa kan Rabbii fi guyyaa qiyaama'aa takkaa guyyaa borutti amaneef kenni je'eeti nabi Ibraahiim Rabbi khadhate. Duuba akkuma inni khadhatetti irraa qeebalee biyya Xaa'if je'amtu tan amma Makkatti dhiyaattu biyya Shaamirraa buqqisee fidee achitti waan midhaan mukaa taye kan akka cinabaa, rummaanaa warra Makkaatif magarse. Qaala, Rabbiin akki je'e hoggaa nabi Ibraahiim warra siifii guyyaa borutti amaneef waan jiraataniin kenni je'ee khadhatu. Waman kafara, yaa Ibraahiim warra kafareefis rizqii numan hira yookii waan jiraataniin numan kenna. Fa'umatti'uhu qaliilan, warra natti kafare waa xiqqo numan qananiisa, hanga jiruu addunyaa xiqqoo tanaa isa qananiisetan. Thumma adxarruhu ilaa cadhaabin naar, eega du'ee ibidda isa seensisa. Wa bi'sal masiir, yaa hammeenya waan inni itti deemuu sun ibidda azaabatii. Wa idh yarfa'u Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, gaafa nabi Ibraahiimi fi ilmi isaa nabi Ismaaciil buqura yookaa dhaaba ka'ba'aa ol fuudhanii jaaran yaadadhaa yookaa dubbadhu. Rabbanaa taqabbal minnaa, yaa Rabbi, jaarinsa nuti ka'baa jaarru kana nurraa qeebali jechaadha. Kan nabi Ibraahiim jaaru, kan nabi Ismaaciil ilmi isaa ol kennuuf. Innaka anta samii'ul aliim, yaa Rabbi, ati kan waan nuti jennu dhagayu, kan waan nuti dalaynu beekhu. Rabbanaa waj'alnaa muslimayni lak, yaa Rabbii keenya, warra dubbii tee dhagayu, kan ajaja kee jala deemu nu lamaan godhi. Wa min dhurriyyatinaa, akkasuma ilmaan keenyarraayis ummatan muslimatan lak, warra sitti amanu godhi. Wa arinaa manaasikanaa, akka itti hajjii goonu nu garsiisi, takkaayuu akka itti si cibaannu nu barsiisi. Watub caleynaa, waan irraanfanne nuuf araaram. Innaka anta attawwaabu rahiim, ati yaa Rabbi isa akkaan nama gara kee deebi'ee qalbii takkaayuu garaa gaariidhan si kadhate qeebalu takkaayuu ifitti fuudhu, kan rahmata isaaf godhu takkaayuu qananii isaaf kennu. Wanni nabi Ibraahiim fi nabi Ismaaciil araara Rabbirra barbaadaniif anbiyaan dili irraa yookaa cubbu'urraa qulqulluu tayu'uu wajji akka itti Rabbi khadhatan. Ummata barsiisu'uuf, ammallee Rabbiif if gaqqabu'uuf, Rabbiif if gaqqabanii akka nam tokkolleen Rabbirraa hin duroomne mul'isu'uuf. Rabbanaa wab'ath fiihim rasuulan minhum, Yaa Rabbi, warra Makkaa takkaa warra Makkarraa nama isaan qajeelchu isaanif ergi, yatluu alayhim aayaatik, kan aayata qur'aana keetii isaanif qara'u yookii isaanif dubbisu, wayu'allimuhumul kitaaba, kan qur'aana isaan barsiisu, wal hikmata, kan heera fi murtii isaan barsiisu, wayuzakkiihim, kan Rabbitti balleessu'urraa isaan dhoowwee isaan qulqulleeysu isaanif ergi. Innaka antal aziizu, ati yaa Rabbi isa waa hunda dandayu, alhakiim, ammallee ati ogeeysa wa hayyuu akka miidhagutti tolchu. Duuba akkuma nabi ibraahiimifii nabi ismaa'iil Rabbirra barbaadanitti Rabbiin nabi Muhammad isaanif erge. Tanaaf jecha nabi Muhammad khadhaa nabi ibraahiimii gammachuu nabi iisa'aati je'an. Maalif akkuma nabi ibraahiim yaa Rabbi nama akkanaa orma makkarraa ummataan qajeelchu'uuf jecha ergi je'ee khadhate, nabi iisanis nabiyyicha maqaan isaa ahmadii kan milikkanni isaa akkanaati Rabbiin na booda ergu'uu taa'aa, namni isa dhaqqabee itti amane jannata seena je'ee ummata isaatii himee isaan gammachiise. Duuba akkuma milikkata isaan godhanitti nabi Muhammad ergame. Nabi Muhammad karuma nabi ibraahiim abbaan anbiyootaa dabre takkaayuu akeeke dhufe. Waman yarghabu an millati ibraahiim, eenyu namni karaa nabi ibraahiim jibbu, namni jibbu takkaayuu karaa isarraa maqu hin jiru jechu, illaa man safiha nafsahu, yoo nama dantaa lubbuu isaa wallaale taate malee. Nama waan lubbuun isaa uumamteef wallaaletu karaa isaa lakkisee karaa biraa maqa. Karaan nabi ibraahiim karaa tokkummaa Rabbii yaadu'uuti, karaa Rabbii guddaa gabbaru'uuti takkaayuu ibaadu'uuti. Wanni Rabbiin lubbuu namaa uumef akka isa beeytee isa ibaaddu'uufi. Duuba namni karaa nabi ibraahiimirraa maqe nama waan lubbuun isaa uumamteefirraa maqe, nama lubbuu isaa xiqqeesse. Walaqad isxafeynaahu fiddunyaa, dhugumaan nabi ibraahiim addunyaa tanarratti isa ergu'uufii jaala isa godhatu'uun isa maraxanne, filanne. Wa innahu fil aakhirati lamina saalihiin, inni guyyaa boruu nama gaarii akkaan Rabbi biratti ulfina qaburraayi. Idh qaala lahu rabbuhu aslim, gaafni Rabbiin nabi ibraahiim maraxate gaafa islaamayi yookaa Rabbiif if kenni je'eeni, qaala aslamtu lirabbil aalamiin, duuba nabi ibraahiim Rabbii waa hunda uumef if. If kenne, itti amane je'e. Achirraa Rabbiin isa maraxate. Rabbiin waa heddu'uun nabi Ibraahiim mokkoree akka inni nama dhuga'aan isatti amane taye mul'isu'uuf jecha. Sanirraa nabi Ibraahiim Rabbii je'eeti ibiddatti darbame. Duuba Rabbiin ibidda kuffaarri itti isa darbe san jannata isaaf godhee nagaya isa baase. Ammas nabi Ibraahiimin naa je'ii ilma kee gorra'i je'een. Duuba nabi Ibraahiim ilma isaa gorra'uu murannaan, Rabbiin dhugumaan yaa Ibraahiim dubbii tiyya dhageesse je'ee hoolaa jannataa ablee ilma Ibraahiim gorra'uu deemtu dura fidee bakka ilma Ibraahiim hoolan gorra'amee, akkasitti Rabbiin Ismaa'iil gorra'amuu jalaa baase. Nabi Ibraahiim guddina Rabbii isaa beekheti dandeeytii Rabbii isaa argee akkaan Rabbii isatti amanee karaa hundaan waa hundaafuu Rabbii tokkichatti irkate. Akkanatti nabi Ibraahiim gabricha Rabbii tayuu mul'ifnaan, Rabbiin jaala isa godhatee addunya'aa aakhira'atti isa guddise. ووصى بها إبراهيم بنيه. Nabi Ibraahiim karaa irratti deeme san ilmaan isaatii dhaamee akka irraa mayn'e isaan gorse. ويعقوب. Nabi Ya'quub ilma nabi Ibraahiimis karuma nabi Ibraahiim san ilmaan isaatii dhaame. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Wanni nabi Ibraahimii fi nabi Yacquub je'anii ilmaan isaanitii dhaaman, yaa ilmaan keenya, Rabbiin diin Islaamaa isinii maraxee diinaa Islaamaa qabadhaa. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Karaa Islaama irratti malee karaa bira irratti hin du'inaa je'aniiti ilmaan isaanitii dhaaman. Duuba anis wannin je'u, karaan Rabbii haqaa, obsi isarratti hanga Rabbii kan kee biraan si gayutti. Darsiin yookaa qopheen.